Harka fune akamoltan da gotota kenya agency sab kunamti motumana no ummata harari televijini harari saganta afan romotra oduwan galgal khana qoppe ifanne anato sinittiman mahammar tofiki conferencein nagenya manamari federation ifi nanno wono lashanan hariro ummatum macim suf qoppae uya khaleisa tumuramim conferencei kanan gefi barbaach summa nagenyi biyeta kafe qaburatti marin gegge ifameram gabasni kan tedros tadasati seifu getacho ballinasa kaitanut deisa Akka lakkoofsa Awurooppaa bara 1994 walitti bu'iinsi gosa Ruwaandaatti mudateen namoonni gara 1800 ta'an lubbuun isaanii akka dabartu taasisuun gara jabeenya ilmaan namootaa kan agarsiisee ture. Yeroo sana garee lamatti qoodamuudhaan inni tokko lubbuu isa biraa balleessee komii gareewwan jidduutti mudatee fi walitti bu'iinsa furuu fi badiiwwan dhaqqaban araarsuuf sirni waldhabii araarsuu biyyattii gaachaa ja'amu qonni isaa faayidaa kan buuse. Turem biyya teenye Itoophiyaanis adaalee waldhabii itti hiikan kan qabduu fi yeroo dabranittis adaa kanneen waldhabii hiikuu fi araarsuuf furmaata isaan bakka hin buuneedha. Hirmaattonni waltajjichaa akka dubbatanitti naannoo isaanitti yeroowwan walitti bu'iinsonni hammaataa ta'an uumamuu isaanii dubbataniiti jiran. Kanaanis lubbuu namaa lammaffaa hin argamne badii hedduun mudatanii ja'anitti dubbatan. Kanaaf kan itti gaafatamu hoggansa anaalee fi araddaalee irra jiran malee hawaasni duraanuu walitti hin bunee fudhaa fi heerumaa'u kan walitti hidhameedha jechuudhaan dubbataniiti jiran. Maaliifam bira darba jeetiin malee wanni ani jechuu barbaade dhugumaan nuti manguddoonni nageenya buusuuf sirriitti hojjennee hawaasa keenyaaf faayidaa buusuu qabna. Rakkoon kan mudachaa jiru naannoo magaalatti warri federaalaa poolisii waliin qindoomee silaa hojjetanii wanti akkanaa hin dhufu ture. Nageenyi nama hundaaf waan faayidaa qabudha. Nageenya kan hin feene hattuu fi warra yakka hojjetaniidha. Hawaasni hundi nageenya barbaada. Akkuma beekamu magaalaa Harar keessatti yeroo kosii adda addaa rakkoo bishaanii fi wantoonni garaagaraa nu cinqaa ture warri federaalaa maalluu godhe. Kana kan kaasan aangoota faayidaa duraanii akka jalaa hin tuqamne kan barbaadan ta'uudhaas dubbataniiti jiran. Nagee buusuudhaaf hoggansi hanga jalatti gad bu'ee hojjechuu akka qabu walitti bu'iinsi dabree mudachuu kan maluu fi kanaaf ammoo adaawwan walitti bu'iinsa furan sirriitti fayyadamuun konferansii wal fakkaataan akkanaa qopheessuun barbaachisaadhaas jaaniiti jiran. Mootummaan kophaasaa jijjirama fiduu waan hin dandeenyeef mootummaa cinaa dhaabbatanii deeggaruu fi gargaaruun qaama jijjiramachaa ta'uun akka fayyisisuu fi abbaan nageenyaa ummatichaa ta'uu kan dubbatan Afyaayii mana maree federeeshinii Addee Keeriyaa Ibraahimidha. Salaam ውስጥ ነው ያለው ምላስ አባ ምላስ አይደለችም ሰላም የምትገኝ Nageenyi keessa keenya keessa jira. Nageenyi keessa jira. Nageenya kallattiilee garaagaraan ilaallus nageenyi ni dhufa jechuu miti. Nageenyi onnee keessa jirti. Nageenya fiduuf keessi keenya murteessaadha. Qulqulluu ta'uudha qaba. Amantaaleen sadarkaa sadarkaan jiran abbootiin amantaa, maanguddoonni biyyaa, agaazonni hundinuu abbaa nageenyaati. Dargaggoonni bakka garaagaraa jiran hundinuu abbaa nageenyaati. Dhimmi nageenyi isaan ni ilaallata waan ta'eef garuu Kamtu caaladha. Humna kan qabu kamiidha. Isinuma bira jira. Hundinuu nu keessa jira. Nurraa madde. Nageenyi dhabamuunis jiraachuunis nu keessa jira. Murteessaan numaatu fidee kanaafuu hundi keenya gahee nageenya fidutu nurraa eegama. Inyaa kaalaggaznaw, inyaa kaaltabaabbarnaw, isum madabbaqiyaa nuu miifallagaw. Kaaqma balaa honabbataa. Konferensiin nageenyaa akkuma xumurameen hirmaattonni hojiilee misoomaa bulchiinsa Dirree Dawaatti hojjetaman daawwachuudhaan xumuraniiti jiran. Oduma ol qabateen manguddoonni biyya konferensii nageenyaa hariiroo uummattootaa cimsuu irratti hirmaatan biyyattiitti nageenya buusuudhaaf akka hojjetan dubbatanii. Yaada manguddoota biyyaa Teedros Taaddasaa walitti qindeessee bal'inni isaa akka itti aanutti dhiyaata.
ሁልጊዜ እድሜ በፈጀ ቁጥር በረዘመ ቁጥር የሮ ሁንዱማሁ ኡምሪን ከኛ አኩመ ደበላ ዴሞኒ ኑቲ ከነ ነገኛ በርባኑ ነገኛ ኑቲ ከይሰ ደበረ ከና ኢጆለቴኛ ፊ ደበርሱ ቀምናም የሮን ደርገጉማዳ ሃላን ረክሳዋንቴ ፊ ደርገጎታ ፊ ኢጆሌ ኑቲ ከለቲ አገርሲ ሱዳን ብያ ፊ አካ ዴጋል ሰከነኒ ፊ ቦአ አከፊደን ጃላላ ብያ ብየሳኒ ዲፍ አካ ቀባተን ጎቹ ደቀምናም ያ አገር ፍቅር እንድኖራቸው ያደረግናል ነው አሁን እዚህ ያየ ነው ደሞ በጣም ጥሩ ነው አስቲ ወንታ ገረጋሪዳ ኦማን ኢትዮጵያ ጃላላፊ ወልደንዴቲ ኢቲ በከሙ ሰነቲ አከዴቡፍ ሙስሊምኒ ፊ ክርስቲያንኒ ጃላላን ወሊንተውን ሆጀቹ ደቀቡ ራኮ አማ ኑሙደቴኒ ኦበለየኒ ፊ ቀበኛ ሄዱ ደምኔ ጅራ ኩን ሐፎቀባ ኖቲሲ ዲመከናራቲ ሆጀቹቱ ኑረጅራታ እኛ ራሴች በሃይማኖት ኮሚቴውስ ተካተን ስራ ላይ እየሰራን ነው ባየ ጊዜ ያለ ነው ወጣቶች በፌስቡክ ደርገጎኒ ኦዴፍኖ ሚዲያ ሐዋስማቲ ፊ ኡጋ ኢንታኔ ፍረቾዳኒ ኢገይሳኒ ለንገላሱፊ ሐምቱ ዱበቹ ሂንቀበኒ ኦፌ ገኖ ታይሱዳፊ ኑቲሲ ሆጀቻት ጅራ ኢጆለን ቴኛሲ ወንታ ራወተማትሬ ኢራዋን ሄዱ በረተኒ ጅራኝ ወጣቶቻችን በዛ ተምሯል ብዬ ነው ማስበው ግን ይሄ እርቅላ ሰፊ ኢትዮጵያ ህዝብ ነው አራራምኒ ብዬ ኢትዮጵያ ፊ ዋን ጉዳዳም ነገኝ ሙርተይሳና ነገኝ ኢዮጅራቴ ነምኒ በሄግላ ዮሂንጅራኒ ገሮ ነምኒ ሆጀቴ ጅራቹን ደንዶ ሰላም ውስጥ መኖር አለበት ግድ እና ይሄ አሁን ያለው ችግሮች ሁሉ አንደኛ ብዬ ተኮ ከይሰቲ ነገኝ አኩመጅሩቲ ወልደቡኒስ ንጅራ ገሩ ከን ሐለተስ ገባ አፊ ነጋቲን ሂኩቱ በርባችሳ ኑቲሲ ገመመና ማንታቲኒሲ ቱምሰጪማ ረጅራ ኡማኒኒስ ወሊንተውዳኒ ነገኛ ፊ ቱምሰ ህጎቹ ቀምና ሪቪብሪ ያረግ ነው በክሊል ደረጃ ማኒ ማሪ አና አሚር ኑር ወልገይ መርሳለ መፋ ወጋሸነፋ ኢድሌ ተኮፋ ገገይሴም ያይቻኒ ስራዊን ካሮራ በረኩብ ለማፊ ኩደኒ ዲያቹዳን ካሮሪ በረኩብ ለማፊ ኩደቶኮቲሲ ዲያቴራም ማኒ ማሪ አንቻ ገባስኒ ራዊ በረኩብ ለማፊ ኩደኒ ቢፈጉቱ ተይኒፊ ሐላስሪቲን ካን ሂንዲያቲን ጀቹዳን ኦሶ ሂረጋይሲን ሐፌራም ካናን ደበለተቲስ ማኒ ማሪ አንቻ ካሮራፊ በጀተ በረኩብ ለማፊ ኩደቶኮ ረቲ ማሪ በላ ታይሱዳን ሳገሌ ጉቱዳን ረጋሲ ጅራጀቹዳን ካን ገባሳይ ገባሳ ከኛ ዲኔ መሐመዲ ኤጋንዳ ወቶተ ኬኛ ዳ ወቶተ ቴሌቪዥን ሀራሪ ኦዱዋን ኬኛ ገልገለ ካናፍ ቴሌቪዥን ሀራሪ ሰገንታ አፋን ኦሮሞ ትራ ወሊቲ ቅቅንዴ ፈነ ከነን ሞቱራ ዮኑ ዳ ወተኒ ፍገለቶ ማና አልካንጋሪ ነገት ቡላ